Seenu kabala. Shame. Wallaa dhuganii irra inni yaadata yaadataa deema sii galtee ka galgala gartee wal lolan ganama lola ani Oromoon ta'itu maal hin jaa yoomi qoo guyyaa isaan jaalala mattalan mee rabsuuf illee hin jenne miira. Qiyaama. Si nyaatan. Wallaahi fincaan tana qabna. Akkana birik godhu deemu wallaahi innaa qabla. Wallaahi je. Wallaahi wallaahi. Bar dhuguma jirtu tana. Laal. Bar dhuguma. Tokko tokkotu keessaa. Maqaa yaama. Tokko tokko keessaa amma naannoo qotaa amma ijoolleen Arsii maa xiqqisho wayya. Isaan xiqqishuma wayya. Isaan xiqqoo wayya. Haa wayyaa tahanii malee. Tokkuma uummanni kun yaa. Obboleettii wayyaa walirraa Tokkuma, qaban tokkuma. tokkuma. Loqoda adda malee tokkuma jarri Tokkuma. jaalalan beeku. Jaalan beeku. Ana Oromoo jaalala beektu hin galu. Hin agarre. Amma halkan taate. Halkan taate. Gizee dantaa ifii yoo taate malee. Gizee dantaa ifii yoo taate malee. Abaddan maqaa jaalalatti si yaama. Wallaahi wallaahi. Maqaa kamii? Maqaa jaalalaatti. Eh. Mee Oromuma. Yaa Muniiraati Oromuma. Oromoo ta'ee afaan Oromoo haasa'ee dhuguma rabbi isatti guyyaa tokko tokko guyyaa gizee fedhii ta'e qaba. Yoo ati shittattee dhiqatte kanatti yoo ati fedhii isaa guutte sanuu dura. Kottu mee intalli siin jedha guyyaa sana. Laal sanuu akkatti si yaamu dhugaa dubbachuudha yoo ati fedhii isaa guutte. Yoo akka inni fedhu taate guyyaa sana maqaan inni xiqqisho xiqqisho xiqqisho. Maqaan si yaamu sanuu. Sanuu maqaan si yaamu. Bareedduu tiyyan jiru. Arra bareeddee kottu mee jedha. Arra bareeddee kottu jedha. Arra bareeddee hayi arra bareeddee kam natti babbareeddee arra kottu mee jedha. Akkana jedha. Malee abaluu tiyya moo ni du'aa. Ni du'a. Akka wanta namaa taate. Kaddoo jedha fedhe. Kaddoo tiyya jedha. Fedhu kaddoo jedha. Maqaa kee biiftuu taate. Kaddoo jedha. Kaddoo tiyya jedha. Kaanoo intoo jedha. Intoo jedha kaanis. Intaa. Walloon ammoo walloon intoo jetti. Intootti. Intoo dirmi gogi as intoo maali nadheen akka teessee as dhaltuudhaa miti dhaltu. Gaduma cabsuu fedha. Akkas jedha. Arsiin ammoo niitii tanana jedha hogguu taan. Hogguu lafti nagiyaa ammoo hogguu lafti nagiyaa sila. Zainabaatii jettiin. Zainaba arra bareedde bareedde arra bareedde. Yaa bareedduu tiyya yaa burcuqqoo tiyya yaa kolfoo tiyya yaa qashtii tiyya yaa urgoo tiyya yaa shittiitti tiyya jechuun qaanyi isa biratti. Qaashti. Osoo addunyaa kanarraa maal hawwituu naan jette. Yaa Muniiraati. Wallaahi rabbii keenya shaahida addunyaa kanarraa. Wahuma takkaan hawwan. Qabeenya guddaan fedhu. Qabeenya guddaa keessatti akka rabbiin kichikti godhee kanatti addunyaa irraa tokkoffaa, Afrikaa irraa tokkoffaa, Itoophiyaa irraa tokkoffaa. Wallaahi rabbi naan kanneen hin fedhu. Hin fedhu. Imaana si dhorka. Akkattuu imaana kiyya darre. Darre. Akkasiimi. Wannan fedhu laa jaarsa kiyyaa wajji bashannanee. Fuulli shaayyee. Fuula. Fuuliyyee. Huhuhu. Hihihi. Ana godhu. Gizee kana fakkeenyaaf gattaa'u. Gizee makiinaa sana banee makiinaa irraa Ani banee waan takka- dhiira Oromoota makiinaa bantee ol leexu nagarsiisi yaa Muniira. Gizee gabbaasu sirraa bantu nagarsiisi manni. Laa hawla walaa. Jetti. Sirraa banee si ol naqu dhiisi. Silaa inni taaskii qabattee deemtee fedha inni makiinaa sana kophaa. Ayyee ta ilmoo sirraa futuu deemtu gartee. Inni maraate. Ni sobee abbalee. Tokko tokko ni jira. Ka ilmoo yaalatu. Ilmoo si'echa fuudhu sanuu jaalala ilmootiif fuudha malee. Sanuu waan- Isiin haara galfattuuf hin fuudhu. Yoo ilmoo toltee Silaa ilmoo toltee ilmoo fedhee fuudha malee ati guma ilmoo fuudhu sanuu dhagaa sirra kaa'uu fedha kucinaa jirtu. Dhagaa ulfa. Ilmoo jira dhagaa sirraa kaa'uu fedha. Lakki ilmoo ni jaalataa mi ilmoo fudhatee yoo kana deemmatee gareen ilmoo fedha. Ati ka qullaan deemne dhagaa sirra kaa'uu. Ati ka qullaan deemne si jira. Akkana silaalee ilmoo jaalalaa fuudhee mi akkana silaalee garaan gubata silaa isaa taate dhagaa akkamiin qullaa deemta dhagaa sirra ta'u fedha dhagaa lafa taa'u kana. Wallaahi dhugaa keeti. Hin sobne wallaahi. Eesem Hin sobne. Akkas Yeroo isaa shamarran jaalala beekti shamarran Oromoo moo jaalala beekti hundinuu Jaalala. Shamarran.